Jaalala inni jedhan jaalalli inni duri kan onnee irraa maddu kan hin qabne turi. Takkaa cabbii taanaan hin ta'u cilaatti bakka inni itti dhumu awwaala cinaatti. Jaalala inni jedhan jaalalli ammayyaa ilaalcha ijaati kan huccuuf kan wayyaa. Abidda qabeenyaa qoraan bifaaf qaamaa wiixata boba'ee gaafa roobii dhaama. Sin jaalladha woon jedha, sin jaalladha woo jetta. Waanan qabuuf hin qabne maal gochuuf na gaafatta. Naaf ta'uu dinnaan malee herregee karaa dhibbaa. Manaa fi konkolaataa otuun qabaadheen jibbaa. Ani investerii miti yookiin immoo daldalaa. Gatii kiraa manaayyuu dafqa coobseen kaffale. Kanaafuu jaalallee koo bareedduu magaallee koo liqii ollaarraa funaanee akka namni booreetti otuu buraayyuu jirtuu nan beellamiin booleetti. Akki itti na yaadduuf akki hin jiru gargari. Narraan eeggatiin maaloo gosa piizaa bargarii meenuu irran sakatta'iin chiikenaatiif lazzaanyaa ani jaanoo argee hin beeku na dhoofsifta maggaanyaa. Hin funaaniin giiftii koo akaakuu aafa abbaalaa yoo dhugaa na jaallatte shayiin itittuu caala. Maaf miidhamta beekta? Garbuu bituuf yaaddee gabaa xaafii deemta. Waan jiruu siin taaneef jiruu kee wareegda bookeef titiisarraa nadhii dammaa eegda. Maaf miidhamta beekta? Fakkeessaadhaaf laafta arrabaaf gaggabda. Dogoggora darbirraa barachuu dadhabda. Bakka funyoon hin jirretti jirbiidhaan qabamta. Waadaa waaqaa caalaa waadaa namaa amanta. Ofii murtoo hin qabdu mataan kee wal morma. Balbala mana keef eegda furtuu orma. Aga sagal kakattee sagal jallattutti, aga jireenya kee namaan shallagdutti, aga murteeffattee hin qabaanne cufa, kan tufte arraabaa kan arraabde tufa, miidhamuun kee nafu booris itti fufa. Oromoo abbaa qe'ee qe'ee isaatti wal ga'e. Dhukkubni garaachaa maaliif sitti ka'e? Dafqa kee hin gaafanne, farda kee hin yaabbanne, lafa kee hin moofessine, laga kee hin booressine. Waan Oromoon uffatu, waan Oromoon dubbatu wayii qabdaa keessaa maaf naxalaa uffattee dunkaana teteessaa? Irreechi Oromummaa, burqaan aadaaf safuu walgeenya Oromootaa sitti hin tolle miti. Danda'i maal gootaa? Mee abjuu yoomuu hin milkoomneen of hin gubiin turuu. Sicha akka kaleessaatti Oromoof Oromummaa gaccabsuun hin jiru. Akkuma beekamu dorgommii fiigichaa kan mo'u miila dhadacha'ee diriiree irraan gadeef tabba kattaas qaxxaamuree mogoleen adoodee kopheen quba muree faanni tottoroshee koronyoon hiita'ee foon sarbaa ciccitee mudaan muddiin ka'ee luqqeettuun bututee lafeen jilbaa ba'ee dorgomee morkatee xiiqiidhaan si'ata kan mo'oo miiladhaa dafqasaa fixata gaafa xumuramu mormi maaf gad jedhee meedaaliyaa dirataa hin beekon. Si abdii kuti. Eeyyee abdii kuti. Muka guddaan taatu xaxamtuun coqorsa. Abdiin kutiin jedhee maalittan si gorsaa? Ol joortee gad joortee of hin dhorkiin fayyaa. Abdii kutii dhiisi abdii kutuu wayyaa. Waan bu'aa siin taanetti maal gochuuf dadhabda? Jibbaaf inaaffaarraa abdii kutuu qabda. Abdii kuti maaloo of hin cabsiin ceekuu? Jaalala lagate namni jibba abdate galma ga'ee hin beeku. Lakkaa'i. Lakkaa'i. Erguma bara darbee waggaa tokkittii kana meeqatu gadi baasee fira akka awwaalee mana. Lakkaa'i. Hiriyyaa kee kan golaaf kan achi fagoo dirre bara darbe turanii barana kan hin jirre. Karoora dheeraa wajjin adeemsa eegalanii otuu galma hin qaqqabiin biyyootti kan galani. Lakkaa'i. Erguma bara darbee karoora tarree naqxe nama meeqa geggeessuuf bakka awwaalaa akka dhaqxe. Abaluun du'eem jettee al meeqa akka dubbatte huccuu gaddaa akka uffatte lakkaa'i. Du'a akka malee dhufe handhuura gargar cite nagaan boqodhu jettee meeqa akka maxxansite lakkaa'i. Kan waliin hojjettu kan waliin barattu ollaa makeessi biraa kaleessa fayyaan turre har'a maal ta'ee firaa jettee kan raajeffatte du'aa boo'icha dalgaa lubbuu jiraattar caate akka fixeensa margaa. Lakkaa'i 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 waaqa baranaan si ga'e galateeffadhu taa'i. Ati abbaa carraa taatee baranas oduu aagaa dhageesse eeyyee baga waggaaraa geesse. Bara kabajamte kabajame jettee inni teessiin uuruu. Tarii boor salphattee biyyootti makamnaan kan si boo'u hin jiru. Bara aangoo argatte aangoo argadhe jettee hin hojjetiin ama gaafa achirraa buute qodaatti safarteen siifis safarama. Haa tolus haa badus adeemsiif karaan kee. Kaleessa wajjin nyaattee deebitee wal nyaachuuf hin hawwiin garaan kee. Jireenya gabaabduu dhumni ishee hin beekamneef maaf humna kee fixxa? Gaafa guyyaan gawwoo nyaata rirmaa ta'uu boollumatti lixxa. Mana gaarii mana haaraa mukaaf simmintootu ijaara. Ni bututaa ni caccabaa oolee bulee gatii dhaba. Konkolaataanis qorqoorroodha. Dhagaan dha'ee fonqol godha. Mucucaatee boolla bu'aa lubbuu namaatu ittiin du'a. Qarshiinis bileenallee gitu. Wayyaa malee fayyaan bitu. Warqeef meetiinis ni manca'a. Qiinqaniitu itti harca'a. Fayyaa ta'aa jara keenya. Fayyaa dhumatu qabeenya. Yoo samiin gogee ongee ta'ellee, yoo dacheen dho'ee dhoqqeen ba'ellee, namummaan gatiin kabaja lubbuu dhiqattee nyaatiin irbaata cubbuu. Mucha coolige elmachuu baakkuu toora dhugaarraa hin maqiin taakkuu. Koochoo tolfattee allaattiis taatu. Waaqayyo jala baqattee hin baatu. Sin jaalladha hoon jedhaa sin jaalladha hoo jetta. Waanan qabuuf hin qabne maal gochuuf na gaafatta. Naaf ta'uu dinnaan malee herregee karaa dhibbaa. Manaa fi konkolaataa otuun qabaadheen jibbaa. Ani investerii miti yookiin immoo daldalaa. Gatii kiraa manaayyuu dafqa coobseen kaffala. Kanaafuu jaalallee koo bareedduu magaallee koo liqii ollaarraa funaanee akka namni booreetti otuu buraayyuu jirtuu nan beellamiin booleetti. Akki itti na yaadduuf akki hin jiru gargari. Narraan eeggatiin maaloo gosa piizaa bargarii meenuu irran sakatta'iin chiikenaatiif lazzaanyaa ani jaanoo argeen beeku na dhoofsifta maggaanyaa. Hin funaaniin giiftii koo akaakuu aafa abbaalaa yoo dhugaa na jaallatte shayiin itittuu caalaa. Gaafa lubbuun jiru jiraa koo jibbite gammachuu koo boossee gadda koo sirbite. Gaafan du'e garuu harkaan miila raafte. Yaa goota koo jettee mimmaan harcaafte. Lakkanoo si beekaa maafan si wallaala. Michuu gaafa reeffaa fira gaafa awwaalaa. Gaafa gaafa jechaa kuullee sassararra. Gaafa gaafa gochaa fuullee daddabarra. Korma abbaa koo jedha hundoo arraba dibee akka jennu hin taanu kanatu nu dhibe. Otuu kan jedhu hunduu akka jedhu ta'e silaa uummanni keenya qaata rakkoo ba'ee bakka garaa ga'e. Sagal mucucaadhu 90 kufi. Garuu bakka sanaa ka'i deemsa keetti fufi. Abshaalli foqoqus cabus miila fuudha. Kufaatii jechuun bara kufuu kee utuu hin taane kuftee achitti hafuudha. Bishaan dhangala'ee gaabbitee maal goota? Ittiin boo'uu dhiisi waan si kuffisirraa fudhadhu barnoota. Madaa kee darbirraa booriif of gorfadhu. Dhagaa si rukutee riqicha tolfadhu. Garaa murtoo hin qabne bakka yaadde hin geessu utuuf gaabbii baattee fagaachuu hin dandeessu. Kabajniif jaalalli ofirraa jalqaba. Gatii si madaalleen of hin baasiin gaba. Addunyaa ofittoo, addunyaa waakkata. Yooti of jibbite eenyu si jaallata? Irbaanni ittoo hin qabne duwwaadha malee maali? Surreen butaantaa hin qabne qullaadha malee maali? Ameessa aannan hin qabne gu'aadha malee maali? Namni seenaa hin yaadanne kan lammii isaaf hin taane du'aadha malee maali? Dhiiga qulqullootaa, dhiiga uummata nagaa. Dacheetti lolaaftan akka bishaan lagaa. Dhalataa ol adeemaa kan boor biyya dhaalu. Lafeen faffacaanaan ollaa firrii yaa'ee dhabe waan awwaalu. Harka sin nyaachise biyyoo nyaachiftani. Gadameessa sin baate gadda baachiftani. Dhiigni qulqullootaa dirree gubbaa iyyuu ni afan se'inaa in hafu yoomiyyuu gatii lubbuu nagaa dabaan boolla galtu lafarrattis waaqarrattis inuma kaffaltu.